tuffaa jaallattammoo No, wallahi komatti irratti akka isaanii dubbachuu jiran. Wallahi waan laalaafi. Ati amma dhiisi sittiin kaasu waan madaa keessatti hin kaasu suura. madaa kiyya madaa maal qabaan? Fayyadee amma yoo kaase uumaan jirtu uumaan hin beekamtumi toltu. Bareeddiini. Maal bareeddi? Dagoo fedhaa. Galatoma mini bareeddi jettan sana. Soolani dasii ni bareeddi jira namni hundi soolan jira dhaqaati deema yoo maan hin bareedne illee gurra na godhaa fotta. Hin jedhan isaan. Shuqqaa jedhama. Si arrabsiisu ijoolleen si arrabsitu si arrabsiisu. No, ani wallahi of stressa. Waan ta'an hin barreessin ashii. Garuu ati maaliif aappil nyaatte yeroo hunda iccitiin isaa maal? Galatoon. Isaati amma maqaa isaa waamteef gaarii. Eebanni yaa Rabbi. Akka maaliif gargaaraan jee baru? Nam gammachiisa. Wanti kadir galatoon. Laa yoo nama mochiisaa yoo soolani mochiisa. Akkanatti osoo waliin adamne yoo ta'e ni xiqqoo ni nuffisiisa waan ta'eef an soolan adabuu barbaade waan wayiitiin irraa beekuu fedheen silaa nama mochiistaniin gaafadha. Dhagee abiigoo dhageetiin jira anuu isaaniif akkana isa sodaachuu jira. Maqaa namaa hin kaasinaa. Maqaa namaa mana kiyyatti hin kaasinaa. Ijoollee maqaa namaa ni jalatti hin barreessina. Immoo ani komantii dubbisuun takka faadamii jira. Soole yoo amma abii miti soora illee hojaa hiyyaama rakkoo hin jiru bakka. Waan gaarii fi rakkoo hin qabu garuu waan namaaf hin waamina. No, waan gaariiti. Ammeenyaaf immoo ta'u. Nuti maduma keessa kaasuu feene beekta. Si tuttuquu feene. Maaf na tuttuqxatu ani immoo siin tuqa mitiire. Maalu beekare anti? Ani hin beeka. Illaanuu feene hin beeka. Ati jaalallee qabda amma dhuguma eessaa fiddeeti jaalallee? Eessaa fiddee? Isin eessaa fidaa turtanii asalfaaraa turtanii? Nuti biyya jirra kaa. Naayiroobii illee biyya? Ani Itoophiyaa jira. Yoo mi'as erguma akkas jette harki koo dheeraa dhabuutuma achi deemte? Ati viidiyoo kiyya jala oolta? Innaa duuba waggaa meeqa hin ta'an jiru? Intala kanaarraan arga garuu. Yusuf galatoomii namni wayii akkasiin jee erga rakkoon jira komantii osii dubbise. Dubaay jira Dubaay hin jiru inni boo. Dubaay jirtaati. Warri na argan akkasitti haasa'u kun. Ani kobar karaa Keeniyaa jirta beekan. Abbaa Addifaa wajjin jirtaati. Dubaay hin jiru akkam isinirraan fudhadhu. Maaloo itti himi ishii sitti himi. Ani bakka qabu. Tolee sitti himi. Namtiidha olii gadi. Aaruun hin jiru ishee. Natti ni miine. Hayyee Irmaas ittiin himu. No amboon koo rakkoo hin qabu wanni rakkoo natti ta'u si aarsuudha saniifuu sitti haafu. Keeniyaa jira inni beeka akka inni Keeniyaa jiru. Waan namaa hin jenne bara erga sooreen deemte sooleen simboo dhabee jaan normaal kun rakkoo qaba. Simboon maal? Beeku gaa isaan isuma gaafatta. Simboon maal ijoollee? Ati afaan Oromootu hin beekin afaan Oromoo dubbistaa?
No, akka wanta reefu ka gara bira kennee bara amma konfidensi na dhorku kaate reefu ni beekta. Ani waan biraa yaamnan ati waan biraa fuute ammas yooniin akkana siin jee siikee wanti waan biraa ta'u. Seeraan hin beektu ka qajeelloon hin beektu kaate Oromiffa kanaaf. Lakkin hin beekaabu. Simbooni miidhaga yaani baqa nu biratti maal jaanni beekta? Qabaara yaa qabaara. Bareedduu jechuudha. Inni beeka badhitti himuu sodaadha mucaan. Ulee afaan gara bira narkaa kuchisa. Girmaa Mogesii. Hiriyyaan keessa jira kee. Ani waan adda sirraa na godhoo jiraate halaalatti hin daadarkaa'u anuma bira. Sibiruma jira. Ati halaala daadarkoo jeemi? Maarree atoo yenna waa rakkattu numa argatta. Akkasitti miti akkasisi. Sibira jira taa'inaan numa argatta gaafa rakkatta. Waan rakkanne gaafa rakkadde sitti ni maayyee akkaan argadde. Maanatti himtamaa anatti sii kennaa asuma jaarsa kee sii kennaa malee. Naagalee gaachuun akka gisee rakkatan argamanii addan sii baasa jechuun akkas jechuun kan fageenyarra kadhii odaa akka gaarii ta'e sitti ni maa yooniin bu'aa isaa argee siin jedhe. Inshallah. Tabaarakallah. Itti himee jira laa itti himee soolaniitu afaan kiyya kun hin galuuf malee isinii ni galaame isin. Bakka isinii galaa namaa rakkoo hin jiru. Afaan kee maa akkana dhiphattisa? Waynee guut soliyyee deemuu feete si biraa deemuu? Ma ande natti miikni isaa maaf dhiphatti akka? Astagfirullah alazim yaa ijoollee ani amma gaasaa qaanfatu eegalee. Wallaahi ani amma kana booda hin beeku. Jechuun buddeen akkamitti nyaattaati? No, wanti fiiduu maqaa tokko yaadadhe malee ni beekta. Kan waa'ee nama wayii nyaata nyaachuu irratti ka dubbatte. Ani moo? Anaa miti jedhiga. Maal dubbadhe immoo waa'ee nyaata yaa waaqayyo ani eessa lixeen eessan dhiisne ta'a. Nyaata immoo maal dubbadhe? Wallaahi isa fuudhee narraa gorsaani. Maa inni waa'ee nyaataa maal dubbadhe? Michuu lixa biftu. Anatu isarraa moo inni anarraa? Situ anarraa. No way akkasii miti adda baasanii. Galtee akkaalummaa isaa harkitanii. Situ anarraa. Maalirree ni xiqqaataati yoo akkas ta'e. Sitti xiqqaata. Ni xiqqaadhu natti tola malee. Kooriin akkas yoo ta'e barkooruu qabda. Situ isarraa tokkummaa Oromoo isee baga. Fidishi kunoo kana guuttadhu ishee fidi kunoo. Isa sanaan harka keessa sana. Jaalaluma keetii kan naanna darru silaa murtii ta'ee waasilleen dararu waasilleen dararu waasilleen dararu. Jedhi meesti maal dandeessi sirba tokko jedhi mee anar arge. Okay. Sirba kamii solan ibsaanaa barreessaami. Ofii kee ka jaallattu naa jedhi meesti kan na gammachiisu. Afaan kee dammaa jedhi mee haase. Harka solee galtee harka solee hin galuun sodaatina. Galtaare yoona jaallattee galtaa. Maali? Harki rakkoo hin qabu. Zimme diite ati kana booda galgaluma galgala na barbaadii kottu akka harka kiyyan galle ilaalta. Jedhi amma naa sirbime. Ishni yaada koo sirba si fakkaatuun sibiila akkanumatti miti ishee. Asirraa sirba tokko dhingatu qaa sirban dhingata jee. Harargee galle immoo. Haadhaara.
اوكي سجلي ركون جرو ترى لما جايتين سنبودا كم جاي دابت Maaliif sareeko sagaleen kee bareeda jedhu. وانتي ولا لو دانسي جو ولا لو إسا No, no, no. Akka inni sirbitti sirbi maaloo bannaati nan ajjeesu. Ati immoo nama raachuu deeta. Afaan kee dammaa isarratti yommuu saspeensi nama gootaati. وانت انقود أقوى جلان سيجا Asheeta tiimiraa wayyanna halle nananana. كوي أسامة سجلين جدي إرماس أسد ما جت يا رب قوم تسامع جتني بيتها بونا دادخيا ختيسون شجري جتي هررجي خاتي شجري جالتي تشود أما تولد جو سونتاني شجر جرتاي تشود عسى خنيرتشي Ish. بونا دادتيا خلقو ختيسون شجري خلقو ختيسون شجري Taetin seka adiye yodutu na gori ne kula koka de something ne harar ke danjira kula ko yodutu na dukne adiye ma dape na dukne har kam tara ka simcha Khoklata bawachi khara lega babsa amna lega babsa tira wachi kuhi uyanda ga tamne dona sente onne Papa tira tin berekina sanga Oh my God. Sirbi Harargee akkanatti mi'aa anchi asti gara biraa banime sirba baay'ee jaallatamu kan jaalallee kan dubartiin dhiiraaf sirbitu asti kanuma akka kanaa ta'e banime gara biraa. Inde? Kuni akka dhugatti like harargeen jira fuula kooke teessoon shaggarii maa dhuftee nan lalle karaan harargeedhaa hawaashirra bahaa jettee jechuun waanuma ijoollee walitti fi nu wal qabsiisuu jira sirba jechuudha. Hangaan si jira. Okay, kan dubartiidha malee kuni garuu like Firaan solo. sirba karaanitti balleeffadhu. Jechuun jaalala. Kan faraan kan viidiyoo baay'ee namni ilaale banime. Jaallattu naaf ibsi sobaami kuni beekaa nesse. Amma inni wala safaraan haalaan yeroo duraatti. Kan amma meedaa keessaa tintinii kee uffatte. Ayyoo. Karra deessan duraa jaboonni deemaa ijumaan si arguun yoomin darraa bahaa maali. Incufiin? No, incufne wanti natti erge bar hazalii beekan hazalii taphatan. Geemii bani. Kuma lama siifaa galchan ishee itti wayiwaa. Sagalee keessa ol kaasiiti sirriitti faana jedhu. Libee taaree ati sii gala wanni inni cuuffan ka jiru. Naa gala kana nan beeka.
sirratiin abaateen. Maaltu ibsituu giidanii fuudhuunaan badhaadhuu. Horii karaan dharraa walii baanaa. Jaalala soorannaa. Adawii jaalalaa teenya garaa gugnaa. Haasida jaalalaa teenya garaa gugnaa. Gurrumaan hin dhagahee yoo haasawan waa'ee jaalala. Tanaasanii addaan hin beekuu arraan baree ani sirra naafara yaabee kibona jalalti. Naqabiisu marraa ta'uuti. Naqabiisu marraa ni tolti. Arruma dubtaan alaan na hafte jaalala kee namni narra beeku. Qarayyoon xiyyaara si bareeche arruma dubtaan alaan na hafte jaalala kee namni narra beeku. Wal agarsiisaa quba nallaa jala. Iskiriina tuttuqa akkana nama eegina uummata isii tuttuqa asirratti argama. Amma sooratti illee yoo dhuftee wal lolaala kanaan isin naa qaba. Dubbii kana qabaa taane. Qoy. Jai sola. Sola waan jedhe geesse. Sorry. Nagaa garuu jechuun danda'a. Nagaa waan isaanaas. Wal jaallachuun haaraa miti lameen niiti turuu jechuudha. Hawaa fi adamni beekame abbaa keenya hawaa fi adamni. Isaan nuti wal jaallatanii saniifuu nuuf haaraa miti namni wal jaallatu. Ati silaa dubbuma guuttee na qotumee si barsiifadha. Jollumaaniif yoo si jiraatte. Oromoo irraa qaba na ajjeestee deemuu isheetiin irraa qaba. Ishi. Kunoo bakka kanatti hin jaalladha bakka kanatti. Maraadhullee ani ammaa miti daakumaan si dhabee nattaati. Maal jechuudha? Osoon si jaallattu maraachuuf jira hogguun si dhabe ta'a moor kutiin ta'a jee bara kutii si gabatee think of think. Ishi saree. Jadi kasi. Ini ang kami dami dugati. Soalnya manci amma ini si gale wanci nanti. Jaalladhe sinna guyyoomuu ani qooda keeti sitti moo sodaadhe malee jaaliyyee Harargee seennee waaqayyo iddoo seennuun qaba. Jimmaa seennee, Shawaa seennee, Wallagga seennee, Irraan seennee, Arsii seennee. Bakka gaafa walitti sirraa guutamu jechuun wal garatti soolan nama kolfisiisanii soolan. Jeemee anoo naaji sirbaa argee malee naggeeffatu kanu. Na jaallattee na nabduu silaa meeqooda kee. Yaa boyyaa jaalala uumtee jaalala keenya immoo fe'isinii jaalala keenya hin dulloomsini. Waldhaban taanu na jaallantoo anaa fi jaalalatti waldhabuun taanu. Afaan Oromoo turjumaa dhufu jira baay'ee weessin uummata. Qoy kabiraa fi dagaa amma kun dhumatee dhiiroo kan. Eenyu mannee shittiin
Jaaliyee na ishee jetturra naa geessis wayyoo isheerra naa geessis. Anchi jaala korra naa geessisi. Okay, mustaqil na da mobsila. Dala la sik absi su kudas kana beki. Akasi ade dupe. Sobdeerra daddabarsita jaalliyyeen nu mudafe. Irra sidees ati sila dhala Oromiyaa hunda fuudhu eddamoo siin cala maal jetta? 11 isaanii jedhiin ati. Anan baree ani sirra naafara yaabee mana jalatti. Naafara yaabee mana jalatti. Inna qabii sumarraa ni tolti. Sagalee kee Naafara yaabee mana jalatti. Inna qabii sumarraa ni tolti. sin qabaaree haadha koo dhugaa akkasumatti nufitti. Takka dhagee ibsa gamaan. Sodakkee. Wanti komantii akkamitti hin goone hin godhu. Baala kee komentii baala gootan dubbisiin ati bilook ishee godhin. Afuuftota iddeen dumaatti bakka baala keen hin ibdu bakka. Taa dhaggeeffadhaa erbeyyees rooy deemaa bakka. Mucayyoon taphachaa jirti amma erbeyyees. Ani hedduma haadha raawwii. Baashii godhi jetti amma. Mucayyoon maal gootee amma komentiin intala jaanjessiti saroon. Ani akkasii hin jenne no like nama komantii kasan dubbisuuf wanni miti garuu harargee maqaan nyaatiin jecha maal godheeti yaadu. Maqaan kee biyyeetti gadaada deebi'uu jedhiini. Galata jechi maalitti. Anyway.
Seenaa. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoork jedhee miidiyaa kamiin filadaniiru isumaa mijatame tiktaakiin godha qabu. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota fuula foddaa tiktaakii oduu ijoo isaa kanaaf qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Oduu ijoo isaa kana wajjin Andastuu Ahmadi. Wallaggaa lixaatti wanni waraana mootummaa akka malee uummata irraan darkaa geessisu namoonni achirraan dubbisan toora miidiyaa keenyaatiin nutti himanii jirani. Nama tumara. I know. I'm Jefferson Beha. And you can't test me Beha like Solan and Beha again. Sanifu, Anisim Beha, Baru Solan Braga, Solani, Malakati, and Ile Malakati him. Sanif is in living an hour and give me one day. Mal maratu warri sibira. Nama kamiti sibira jira. Bar akkisaan barga'oo asii gowwoomsu maanni gowwoomsaan. Gowwaan baakeetti aballeessu malee maan wal bira jirra moo wal arginee wal faana taa'aa jirra moo maa inni isin afaan bantan achii jala. Ijoollee Harargeedhani warri si jala jiranii anchi waan akkasii haasutti ijoolleen Harargees. No waa hundaati. Amma tamiimaa namni cufaan hin jiru argisiisa namni maqaa tamiimaa qabu maqaa tamiimaa baasateeti tamiimaa duqqaatitti bayi achi jala afuuftu silaalaan jira nama meeqa baattee achi teessee ishiidhaan arrabsita duqqaatitti. Soalnya serba ada lagi kan serba ini dan isana peru terabar sini itu. Anammo isaa biddeena ole isime akkasuma isheen kun immoo nama raachaa artibbo ijoolleen Harargee jaalalaan nama maraachiti dhugaa. Maal kuni qandaan mucicha. Sabri afaan keessa ila silkii tokkooniin ijaa ishii arrabsaa artanii silkii tokkoon taa'ee isin ilaalaa jira. Afaan kee qabadhaa. Maanni inde ijoollee Harargee baay'ee jaalladha. Ishiin komentii jalan darbitu hunduuti malee komentii tuullaaliin biran darbitu ishii. No, animal ni beektaa sola takka nama ol galchaa gastira yeroo takka hin qabadha. Koorsi hojiin kee hojii miidiyaati. Tiktaak immoo tiktaak kee guddaan jalaa badee xiqqaa kana waan irra dhufeef akka wanti kee jala seenee ilaalme tiktaak kee jala seenee koo silkii biraa argaa qabdaa. Solan ani luqqaatuudha hojii keenya maaliif baakee ishee arrabsitaree tamiima. Innis to'ati wajjin haasofna wajjiniin fataa jettu ishiin ofirra. Saba kottu bahe. Jaalala eenyu haadha kee barsiise ijoollee Oromoo. Jaalala jechuun wal fuudhumaa bakka kana beektu isin. Isa waan barbaadde haasofte dhiifama
ninta badhaa ምናምን like negative yoo waan Ibsa negative Jamaal ayyee akkas taanaan galatoom ulfaadhu. Mucattiin komentii biran darbitu warri achi komentii barreessitanii waan hin taane hin barreessinaa. sorry Dastuu kan keeti kaasi hin janajjanu argite. Maamaraatu ijoolleen ishii bira jiran. Mucattiin fataa wayiiti anoo har'an argee natti ergattee jalaan kaasee hin taphatti bakka mucaa baay'ee taphattu. Isaa miira keessa yoo galle malee mi'aawu taphichi. Miira keessaa bahii soolan wallaaliini amsi nama waa'ee jaalalaa na gorsitu. Jaalala taanaan osoo dubbuma Oromoo hunda ishee fuudhu maasiniin galuu Oromoo.